kennaa fi arjooma rabbi oromoodhaaf kenne inaafsisee orma itti wal dhaalchisuudhaaf nurratti wal yaamee itti abboomuudhaaf qabeenya nu saamee hiddaa fi hundee keenya lafarraa barbadeessuuf eenyummaa oromoo lafarraa balleessuuf diinni karoorfatee ka'e osoo nuuf hin ciisin bara meeqa bahee nurratti wal jijjiiraa kunoo har'a gahe haa ta'uutii garuu gootonni oromoo lubbuu ofiitti kennanii kuffisanii kufaa dura dhaabbatanii karaa itti cufaa osoo alafamnee karaa bulguusseenne aarsaa gootota oromootiin kunoo har'a genne galanni kan rabbiiti kan goota nuuf kenne galanni kan rabbiiti kan goota nuuf kenne hanga hurkee dhumutti fixeessi gabrummaa ibiddi warraaqsaa hin dhaamu gonkumaa jedhaa osoo lolan dabareen osoo duuba hin nafne lubbuun isaa mararee fakkeenyummaa gaarii seenaaf guduufanii kan dhaloota irraa isaa walissufe haada qabsoo isaan diriirsanii kan qabsaa'onni oromoo irra deemaa dhufe warraaqsi oromoo bifa godhachuudhaaf qabeenyi oromoo bifa godhachuudhaaf qabsoon oromoo lubbuu horachuudhaaf faffacaanee loluun eessaanuu nu gahu humni bittinnaahaan walitti haa qindaahu jedhanii mala mallaan gaafas dhaaba dhaaban dhaaba oromoof taatu dhaaba kaayoo sabaa galmaan ga'uuf kaatu dhaaba tokkummaadhaaf gatii guddaa laatu turtanis galatoomaa horaa bulaa isin jedha warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe like share comment gochuun dagatina akkasuma warroonni maatii yoo kan isinitti tolu taate like if comment gootanii booda qaxxaa isaanuu fidii kottuu jettan akka ajaa'ibaatiin qabadhe isinii dhufa nagaatti naaf tura.